Namaan hin jaalanneen fuudhe. Maal jaalala? Hedduun jibba tureewu. Garuu faallaa sanii isiin hedduu na jaalatti ture. Eegaa hireedha. Walitti nu fidde, bultiis wajji ijaarre, jireenyallee wajjin jalqabne. Yeroo kana guyyaa tokko na yaamtee akkana naan jette. Ummaa tiyya biraan dhaquu fadhaa naan jette. Yeroo kanaan anis maaltu na cinqaree maaliif naa himta? Dhaqi kaayin je'een. Haasoyni isii hundi na aarsa ture. Yeroo kana if keessatti akkanaan jechuu ture. Yeroo isiin deemte waraqaa isiitiin jala erga. Achumaan narraa haftuu anis ta biroo fuudheetiin jireenya kiyya jiraadha. Akkanaan ifiin jechuu ture. Yeroo kana naan jette yeroon an deeme booda eenyutu nyaata siif godha, eenyutu huccuu sirraa miica, eenyutu waan ati barbaadde hunda ijarraa si beekee sii fidaa naan jette. Yeroo kanaan jeen ani hin godhadhu, ani harka hin qabu, ati deemi waa'een kiyyaa sin cinquuti amma atummaan deemin jeen. Isiin tun hedduu na jaalatti, jaalala biratti ammallee hedduu na kunuunsiti ture. Wanni an fadhu hundi ija tiyya irraa galaaf. Osoo isiin jirtuu takkaa waan takka qalbisee waan san lafaa ka'ee ifii godhadhee hin beeku. Wanni an qalbise hundi ijarraa na beeyteetuma akkumaan an jirutti naa fiddi ture. Amma yeroon deem ji'uun haya naan jetteeti kaatee deemte. Yeroon xiqqoo dhaabbadhu bilbila haarayatu bilbila kiyya irratti bilbilame. Yeroon bilbila kaasu ammoo intala teetitu aksidantii makiinaa seeneeti dafii hospitaala kana kanaa kottuu naan jaan. Yeroo kanaan jeen ani intala hin qabuun jeen. Akkana naan jaan intala tee ta'ullee baattu firuma keeti. Nambara kee kana bilbila isii keessatti agarra. Kanaafuu dafii as fiigi karaa hospitaalaa naan jaan. Hayyee jeetiin anis karaa hospitaalaa qaceele. Yeroon hospitaala dhaqu garuu jaartii tiyya tanuma reefu na biraa gabbaate san. Yeroo kana isiin akka malee dhaawamtee siree ciisu jirti. Anis akka malee rifadheen. Yeroon itti dhiyaadhee dubbisuuf yaalu haala hamaa irra jirtu ture. Dubbachuu fi sossoo'uu illee hin dandeessu ture. Sa'aatii muraasa booda garuu lubbuun isii dabarte. Yeroo kanaan doktoroota walii yaamee akkamittiin harkachuu dandeessan? Intala tee hoo jettanii maaliif na yaamtan je'ee gaafadhe. Yeroo kana naan ja'an. Bilbila kee maqaa abbaa jiruu kiyyaa ji'u jetteeti qabatte. Sanii fi abbaa isii seenee akkasitti si yaamnee naan ja'an. Yeroo kanaan bilbila isii ol fuudhee ilaale. Yeroon nambara kiyya itti barreessee maqaan bilbila kiyyaan isiin qabatte maal akka jiru arge garaatu na bate. Imimmaaniin qabachuu dadhabe. Eega guyyaa saniiti isii dhabeetiin jira garuu miirriin isii qabu jijjiirameeti jira. Inumaa amma yeroo takka takka bilbila isii jecha kaayetiin kiyyaan irra bilbila. Akka yeroon dawwale maqaa isiin qabatteen san arkee anis gammaduuf. Agartee yeroo tokko tokko namoota takka takka hoggaa dhabne booda jaalannaan nama nu jaalatu ka silaa nutis jaalachuu haqa godhatu ka jaalalatti teenya isaaf bu'aa guddaa qabdu osoo jaalala teenyaan kanninii fi addunyaa tanarraa dhabna. Amma jireenyi kiyya jireenya ajaa'ibaati. Ani namaa wajjin jiraachuu hin danda'u. Yeroo hunda yaadannoo isiitii wajjin jira. Isiin ammoo addunyaa tanarraa deemteeti jirti. Ani mana dukkana keessaan kophaa kiyya bilbila isiitii fi bilbila kiyya qofa qabadhee jiraadha. Yeroon isii yaadadhee fi yeroon isii yaade hunda bilbila sanarratti bilbilee maqaan san hoggaa ba'e gammachuu fi seenaa wal keessa booya. Eegaa mee maaliin godha? Warra keenya hundi fuudhi ja'aniiti na dararaa jiran. Ani ammoo yeroo hunda yaadannoo isiitii wajjin jira. Nama biraa fuudhuu dhiisiitii ijaanuu arguu hin barbaadu. Garuu warri keenya ati ganaa dardara. Ati fuutee ilmaan horattee bultiis ijaarrattee nagaan jiraachuu qabdaa naan ja'an. Ani kana godhuu hin dandeenye hanga ammaatti. Mee maal naaf dhaamtan? Seenaan tiyya akkana fakkaattiiti. Isiniifis barumsa taate je'ee waan hin yaadeefin isinii dabarse. Mee isinilleen nasihaa koomentii jalatti naa dhaamaa ja'a. Obboleessi keenya tokko haa keessaan nu qunname. Egaa obboleeyyan kiyya seenaan tun hedduu irraa barattan hedduu irraa hubattan je'eetii yaada. Yeroo takka takka daabni harkaa qabnu dhagaa nutti fakkaata. Erga darbinee booda, erga nurraa fudhatamee booda, erga dhabnee booda akka daaba qaalii ta'e barra. Akka akkana hin taane hundi keessan seenaa tana keessatti if ilaalaa. Nama isin jaalatu jabeeffadhaa. Dhaamsa keenya kanaa viidiyoo tana like godhuudhaan Ammallee share godhuudhaan saahibboottan kee biraan gahi. Yoo chanaala kanaaf haaree taate, chanaala kana subscribe godhi. Wantoota irraa barattanii fi wantoota irraa bohaartan hedduu takka isiniif dabarsina waan ta'eef. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, jaalalaa fi kabajaan teenya bakka jirtutti isin haa geessu. Rahmata Rabbii keessa nuuf turaa, nagaatti.